Ada mana aku tak saya dunggan nak siaran lagi. Ya. Baik, baik, mana jaya. Oduu waliin ane Tamasgeen Bayyaneete. Tame, tame betu. Isa bara boy nu bosi saya. Jadi, tame katil. Biyyoota addunyaa kanarra Dhaabbatichi waamee jedhama. Waamee jechuun gabaa jira. Waldaa Machooftota Itoophiyaa. Waldaan keenya barana bu'aa cululuqaa argamsiise. Utuu koronaan mataarra nuyyuu. Utuu qawween mataarra nuyyuu. Warra maraatee biyya maraache malee warri machoofnu biyya ijaaraa jirra. Utuu waamee gaggeessu ji'a tokkoffaa koote. Waamee jechuun waldaa machooftota Itoophiyaati. Baga nagaan dhuftan. Waan isin dhibuu biyya kana gaggeessuun hin cima. Maal irratti hin bareen waamee gaggeessuu irratti hin bareen. Abeen nama machooftu gaggeessu. Ilaa nama kanatti kaadheen kanatti kaanne. Kanuma wanti biyya kana waanuma fedheyyuu amma yeroo oduuti. Dhaabbatichi waamee jedhama. Waamee jechuun gabaa jira. Waldaa Machooftota Itoophiyaa. Waldaan keenya barana bu'aa cululuqaa argamsiise. Utuu koronaan mataarra nuyyuu. Utuu qawween mataarra nuyyuu. Yeroo maaliiti? Yeroo oduuti. Amma oduu dhaggeeffanna. Hayaataan dhaggeeffanna. Reediyoon biyya kanaa kabaja qaba. Mitiiree. akkam jirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya bakka jirtanitti nagaan keenya isiniif haa ta'u amma yeroo oduuti. Dhuguma yeroo oduuti raagaa jenne. Oduu waliin ane Tamasgeen Bayyaneete. Tame! Tame beektu isa bara boo'ee nu boonsiseera. Jadi tame qaxxil. Biyyoota addunyaa kanarraa lammiilee ishee baay'ee gammachiisuun beekaman keessa Itoophiyaan sadarkaa arfaffaa irratti argamu isheetu himame. Nambari waaqafu. Ameerikaa, Siwiidinii fi Norweetti aanuudhaan sadarkaa arfaffaa irratti argamtis jedhameera. Babal'ina oduu kanaaf tola eebbisa. Imbaballi sidani samma. Amerikaatti maal aannan utuu battaan iyyuu Somaaliyaa Sooriyaa taane. Baay'ee na dhigan. Gammachuu maali qabdan jedhan? Maal gammachuu kuni uffata Booranaa beelaa wajjinaa waliin oola gaaffiin go'anam. Moo uummata isa Wallaggaadhaan manni irratti gubatee buqqaaruu ilaallataa seenuun gaaffii qaba. Booddee si deebisa. Baay'een isaa ulfaataadha. Harka walitti rukutanii birrii as keessa keessaniitu booda nyaata nuuf iddoo biraatti. Gammachuu tokkoof arfaffaa ramaa baay'ee. Mee haa ta'u mee warra odeessu dhaggeeffanname.
Galatoomii baay'ee. Galata. Ada mana kota saya dhungannaa akkasii har'an arge. Baay'ee waan ajaa'iba. Hidhee kaamiriidha. Mee ammas oduu dhaggeeffanname itti fufne. Odeessi tamasgaan bayyanaa. Oduu biyya alaatiin immoo Raashiyaan Yukireeniin weeraruutu himame. Baga weerarte. Pirezidaantiin Yukireen wareegama barbaachisu biyya keenya keessatti kaffalla malee biyya gadhiisnee hin deemnus jedhaniiru. Ela pirezidaantii garaa kutataa. Ela biyya koorratti wareegama malee dhiiseen deemuu edhe kan waraanatti dhite pirezidaantii tokkoon beeka. Eenyudha beektu Mangistuu Hayilamaariyaam. Raashiyaan Yukireenii weerartee dhiistee maal lagashi hamma mara dhugaatii keenyatti hin bu'initti. Maali weeraruu kun hin jedhu adhiyoo kana mana dhugaatii keenya bira namicha tokko jiru. Oromoon Addis Ababaa nu jalaa weeraree jedhe. Maqaan abbaasaa badhaaniidha maqaan namichaan beeku. Maali? Siluma yeroo maqaan abbaa badhaanee ta'e shakkee wanti jira. Waan tokko ganaadha wanti hundumtu. Hin weerartanii nuu jedhu. Giixxiif goonee weerarra. Daadhii keenya to'a itti gochaa weeraraa deemnu. Biyya abbaa keenyaati eenyu abbaa ishee nu dhoowwarre. Maal weera? Ani kan Oromooti hundumti isaa. Waan si dhibu kan Oromooti. Waamee kan hundeesse Oromoodha. Kunoo nutu keessaa hooggansaa machaa'eera. Kanaafi anamma qabeenyi Oromoo daangaan qabu. Dhugaa dubbachuudha. Ammas Addis Ababaa jiran kana Finfinneedhaan inni itti falmin. Haadha ishee achi deebisanii bararaadha jedhan. Ani immoo bararaa humna Oromoodhaan jedhe. Bara haaraa isa jedhu irraa dhufee. Waan tokko wanti kan Oromoo taane hin jiru biyya lafaa kana. Kan isin waaqi garaa gurraacha mataa isaa kan Oromooti. Ela achi haa fudhatanii. Ela durii bara jaarraa 16 keessa Oromoon akka kana dhugaatiin hin dhufi iddoo tokko taa'ee dhugu yeroos hin deema ture. Utuma deemu akkas gara gaanfa Afrikaa kanarratti deemu biyya wayii argan. Achi booddee Somaaliyaa jedhan. Maal jedhani ree? Somaaliyaa jedhan. Somaaliyaa kan eenyutu jechuudha? Kan Oromooti. Beekaanis tooraan deebi'a gaaffiin keenya jenne malee amma Somaaliyaatti deema. Maal qoosti jarriin jedha. Ilmi badhaanee maal qoostii jedha. Elaa kana qofa min akkas gara Aksum kana beeka warra mana dhugaatiitti nan hima. Siidaa Aksumii kan dhaabe Oromoodha. Waan tokko gaaffii kan hin qabu. Nutu dhaabee achi as deebi'ee mana dhugaatii jirra amma kun. Achi turee manii kun akkas reettii baay'ee argani. Garanaan immoo hoolaa baay'ee argani. Achi keessaa tokko dabballee tokko jira sirna gadaa keessa. Dabballeen immoo dura bu'uu baay'isa miti akkuma beektan. Achi dabballee kun reettii kana hirruu jedhe. Achi abbaan gadaa eeyyee reettii hiraa jedhe. Achumaan Eertiriyaa jedhani gaa. Achumaan Eertiraa kan eenyuuti? Kan Oromooti. Jarra deemsisani. Maal kana qofa? Akkas deemani gara dhiyaa Afrikaa. Gaafa dhaqani warri dhiyaa Afrikaa kun nama ta'anii waan biraa ta'anii hin beeku. Isuma argu Oromoon tokko maali kun? Achumaan maali jedhanii biyyicha moggaasan. Maali kan eenyuuti ree? Kan Oromooti. Achumarra deema. Oromoon hin dhaabbanne yeroo baay'ee deemaa ture. Isa amma deebine naannoo tokkotti gallee teenye miti. Afrikaan keenya ture yeroos. Achi booddee utuma deemutti abbaan gadaa lafa boqotu dhabeetu mana naa ijaara. Maal jettane naa ijaariyaa jedhe. Naayijeeriyaa jedhani gaachuma. Maal godhu ree? Maal godhu? Naayijeeriyaa kan eenyuuti? Kan Oromooti. Mana ijaareetu abbaan gadaa akkas tu dhaabatu haadhi siiqqeen tokko siiqqee ishee qabattee dhufte.
Gaafa siiqqee ishee qabattee dhuftu seenii hiyyette adi siiqqee gaalii hiyyette Senegaalii achumarra Senegaalii dhaniga Senegaal kan eenyuti kan Oromooti. Heera mootummaa naannoo Oromiyaarra qullicha jedhee taa'ee jira. Kanadha. Achi booddee sadeemu Senegaalii keessa amma taphataa tokko jira maaneedha. Taphataa maaneedha. Nama keenya. Nama keenya. Bada. Nama keenya jaallattanis nama keenyadha maanee. Ofirraan deebinaa nama keenyadha. Akka waldaa waametti sponsora gochuu yaadaa jira nuti. Maanee kun maal ta'a haadha isaatuu faranjii tokko wajjin jaalala jalqaba. Achi faranjii kana wajjin waan godhanii ji'a 9 lammaffaa sa'aatii 6tti mucaan gurraachi tokko dhalata. Isaan kan eeganii mucaa xiqqoo fuula ifaati mucaa gurraachi gaafa dhaabatu hundumtuu mana keessa dhaabbate. Maane tumedhanii maanee ta'ee hafee mucaan. Maanee kan eenyuti? Kan Oromooti. Akkeenya hundumtuu akkeenya. Waan jedhani kan keenya. Waa'ee Senegaalii deeggardaa soomna mana dhugaatii. Taphattoonni Itoophiyaa dhaqaniitu mo'amanii galanii jedhan. Maalirraa eegdan sinsila? Dhugaadha taphattoonni keenya baay'ee taphatan. Asii achi gara goolii isaaniitti baay'ee taphatu. Dhugaadha. Annaani goolii eegaa Itoophiyaa baay'ee jaallatu taphattoonni keenya. Isa gashuudha kan dhiisaniitti kennu. Isa Itoophiyaan goolii tokko gashii ta'edha dhiga. Mana dhugaatii haasoo akka hamee wayii. Akka nama beekaa ta'e hin beekanii na biratti hamatu jara. Achi booddee isa yoo Oromootu gashe malee biyyi kun kuftee turtee jedhan. Ay Oromoo. Achi booddee ani dhiisaa wanta kana na farsinaan qorannaa jedhe. Akka nama saayinsiif teekinooloojii tamanuu tokkootti. Gaafan qoradhu goolee gaan Itoophiyaan goolee 4 dhugees Oromoo ta'e argaa. Elaamee haasabana. Nuti galees gashineesi wantichi Oromoo malaallata. Kala miira keenya ilaalaa itti adeemuutu gaariidha. Dudduuba biyya kanaas fuuldura biyya kanaas kan jiru eenyudha? Oromoodha. Kanan jedhan. Amma tamasgeenitti deebinaa jechuudha. Tamasgeenaa seeni. Egaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya oduun keenya kan haga ammaa kanatti turedha. Mee oduu keenya xumuruun durammoo wallee tokkoon isin afeera. Walleen kun yeroo ammaa kana miidiyaa hawaasaa irratti baay'ee kan faarfamaa jirudha. Waliin bashannanee walitti deebina. Haa ta'u bashannana wallee wajjin wallee baay'ee jaalladha. Erga dheeratti nagante malee. Haasaa sinafeerra moo sirba sinafeerra jedhanii. Maaltu garaa nama madeessa? Sagalee ishee garaa nama deesse anaan. Ay arti Oromoo akkasitti abbaa argite gudee damtaa maaloo. Mee jedhame waatu jira. Daawwattoota keenya weellistuu ol adeemtuun kuni sirba bareedaa kana yeroo gadhiiftuu interviyuu miidiyaa tokkoof kenniteen hojii kanaaf fakkeenya guddaa kan naaf ta'e aartistii Andu'aalem Goosaa guddaan galateeffadha jetteetti. Ajjira Andu'aalem dhimma kana irratti ibsa gabaabaa barbaanna. Yaada dhuunfaa ishee kan kennite aartistiin kuni gabbarrii haafus jetteetti. Isheedha abbaan dubbii. Warra maraatee biyya maraache malee warri machoofnu biyya ijaaraa jirra. Utuu waamee gaggeessu ji'a tokkoffaa koote. Waamee jechuun waldaa machooftota Itoophiyaati. Baga nagaan dhuftan. Waan sirni buu biyya kana gaggeessuun hin cima. Maalirratti hin baree waamee gaggeessuu irratti hin bareen. Abeen nama machooftu gaggeessu.
Ilaa nama kanatti kaadheen kanatti kaanne. Kanuma wanta biyya kana waanuma fedhayyuu amma yeroo oduuti. Oduu dhaggeeffannaa waan biyyi kun irra jirtu hin barraa jechuudha. Yookaan shanfii gaarti ta'e qabnee dhaabbadhu eessa dhatta. Yoo iskuuta deemti ta'e immoo deemi maaliif dhaabbatta ittiin jennaa jechuudha. Amma oduu dhaggeeffanna. Ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya amma yeroo oduuti. Oduu waliin ani Siisaayii Ageenaati. Nan bade haadha kooti. Waggoota sadan dhufan keessatti biyyi keenya qamadii fi boqqolloo gara biyyoota alaatti erguuf qophii ta'uun ishee himame. Kana karee dookoo komeediyaaniin hin jiru waan sinnimu. Qamadii boqqolloo ta'u ergaati. Nuunis duukaaman ergaa achitti dhannee nyaanne. Jarri kun garaa jabaatu. Amma tu qamadii kana ergaanne bori immoo daabboo muuzii nu jalaa ergu. Yeroo sana akka waan maaster pilaaniin haaraa dhufeetti hiriira walitti baana gaa. Itti fufi meesiisish. Guyyaa kaleessaa dargaggoonni hedduun biyyoota alaatti deemnee hojii hojjennaa carraan hojii nuuf uumamu jechuun mootummaatti hiriira ba'anii gaaffii gaafatanii. Ijoollee buraayyuu. Funyaan ga'e maala gooture hiriira ba'uudha malee hojiin hin jiru. Ijoolleen hojiin dhibnaan hiriirtee buna dhuguutti kaatee waan namni rakkisaadha. Haa ta'u hiriiranii biyya alaa ba'uun kun gaariidha. Bayeessa garuu iddoon taane hidhattanii namni galagalee isin ilaalu hin jiru. Achi as nuu deebisaa inni akka hiriira nuun baasisne. Maaliifi warri kun asii isin erginaan dhimma keessan hin qaban waan ta'eef. Meetti fufi meesiisi. Paartileen siyaasaa Oromoo lakkoofsaan 24 ta'an yaalii waliigalaa isaanii raawwatani. Walgahii isaanii kanaanis walitti qabaa, itti aanaa walitti qabaa fi koree hojii raawwachiiftuu filataniiru. Arra isin dura walitti qabama. An kan hin jedhuun maa inni paartiin 24. Amma gaaffiin Oromoo 24. Akkasii jedha. Moo gaafa aangoo qabatanii guyyaa tokko keessatti sa'aatii tokko nu bushuu barbaadanii jedha. Ay baay'ee gaariidha. Koree hojii raawwachiistuu fidu. Dhimma keenya raawwachiistu taanaan tokko taa raawwachiisa. Hin ta'u taanaan ofii raawwachiifannaan. Gaaffiin an akka waameetti gaaffii tokko qaban. Namoota hundumaa bakka bu'een akka waa. Amma birree olii kennuurra zayitii olitti facaasu wayyaa. Ishee coob ishee tokko sanyii kanaa shanii. Gaaffii waameetu gaaffii sadii qabna nun akka waameetti wal machuuftoota Itoophiyaa. Gaaffii sadii qof dura keessu nun nam. Tokkoffaan magaalaa guddoon lafin itti dhugaatii nuuf Finfinnee ta'uu qaba. Magaalaa Finfinneetti dhugaatiin bifa addaan qophaa'u. Inni lammaffaan dhugaatiin federaalaa xajjiinuu ta'uu qaba. Kanadha. Kana inni sadaffaaf inni dhumaan mirgi ba'ee galuu keenya eegamu. Eegamu. Mirgi ba'ee ama machaa tokko qabna ture nun miseensa. Utuu machaa deemu konkolaataan machaa bira rukute. Wayyoo nan bade isa machaa rukutame sana dhaqee gaafa laal situ rukuteedhanii qabanii mana hidhaa xoop. Hamma barbaadanidhanii gaafa ba'ee nu bira dhufu amma deebi'ee. Inni dur taphatee nu taphachiisaa ture afaan loggomatee taa'e. Adaraa Waaqayyo haasa'ii naa jedhaani. Kanuma nun baay'ee dhiphanna waa'ee miseensota keenya. Kana.
Dhaggeeffattoota keenya oduun keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Itti fufesis. Mootummaan federaalaa dhukaasa dhaabuun humnoota hidhatanii naannoo kaabaa keessa socho'an waliin mari'achuuf qophii ta'uusaa ibsi. Kan akka dhukaasa dhaabuu na gammachiisu hin jiru. Maaliif fedhaa na gaafadha. Dhukaasi gaafa jiru dhugaatii dhuguun hin danda'amu. Irra kisa baay'ee anamna dhukaasi jiraachuu miti. Xarmusii walitti buunaan dhugaatii nan irraanfadha. Miira dhugaatii keessaa namni ba'e moo ilaala dhaggeeffadha saba. Miira dhugaatii keessaa namni ba'e salphaatti ittiin deebi'u. Akkuma namoota tokko paartii gadhiisanii itti deebi'uu didanii jechuudha. Dubbii nyaatina. Amma oduu isa taa'uu dhaggeeffannaa siistisii wajjinitu. Gajjara uummataa gajjara. Adara warri feesbuukii qabdan poostii godhaa maalo. Namni miidhame jira laata. Ilaa kunoon as keessa na bayaa nama kuno. Maalo. Dhukaasi kun dhaabateera hin jennee. Ilaa nama kana keessan du'aa ol jedhee naannan du'aa yaa Oromoo. Adara siidaa koo iddoo gaarii naa dhaaba. Akka goota warra tokko fuutanii boroo namaan dhaabinaati. Walakkaama magaalaa naa dhaaba. Uddibti rundarba. Siidaan koo yeroo naa dhaabatu anaan. Siidaan koo yeroo dhaabatu dhugaatiif kabajan qaban dhugaatiidhaaf. Siidaan koo yeroo dhaabatu ilaa kanatti naaf dhaabatu. Naa hubadhaa. Dubartiin immoo qorqoree baattu tokko dhaabattu na bira. Akkas ija ishee galagalchitee naa ilaaltu isheen. Ani immoo akka nama isheen barbaanne akkas irraa galagaleen dhaabadha. Akkas haa ta'u siidaan koo akkas haa ta'u achi booddee daadhii isa isheen naaf fidde akka nama dhiiseetti sobee asiin fuudhee immoo daadhichuma utuun dhuguu naaf dhaabbatu. Ilaa akkasitti dhaabbatu hin jedhe. Kana siidaan akkasitti dhaabbatee naani baay'ee gaarii ta'a. Garuu isa dhukaasa maayi? Anama dhuguun barbaadan isa dhugaan siniin jedha. Isuma kaabatti irratanii dhukaasa dhaabdan sana isa mandara keessaas tu dhaabdanidha. Nan dhugee waan irraa hin beeku. Dhaggeeffattoota keenya dhuma irrattis oduu simbirtuu qabna. Simbirsimeessisis. Godinaaleen hongeedhaan miidhaman tokkotti roobni ga'aan roobuun himame. Roobni kunis adeemsa teknooloojii ammayyaa fayyadamuun akka roobsameef ifoomeera. Maal ijoollee koota maalan jedhan piroojeektii keenya hatanii bokkaa roobsan. Maaliif jedhaa na gaafadha. Araqee roobsuuf qophii xumurree ture. Projektii namaa fuudhanii moo? Haa ta'u amma nuun godinaan wanta adda addaa roobsinanu. Bokkaa qofa roobsan mana akka hoogganaa waametti bokkaa qofa roobsan. Iddoo tokkotti daadhii yoo roobse godina tokkotti farsoo roobsa. Godina tokkotti bishaanuma ta'ee akkas furdaasaan roobsa. Naannoo magaalaatti immoo akkas gara zayitaa baal kana barbaree kanan gadi roobsa. Yoo immoo itti barreerraa nuuf ta'uu iddootan immoo anis warra kaanii gadi min iddoo tokkotti immoo xiyyitii marroobsa. Ela waanuma fedhee fuyi piroojeektii qo'atameera. Bokkaana roobu gaariidha. Adaraan illee fuudheera. Warra hin fuuneef ijoollee babbareedduu ishee naa roobsa.